Ergaa Phaawulos gara warra Qorontositti erge. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa tokko. Ani Phaawulos fedha Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos Yesuus kanan ta'e, Ximooxiyoos obboleessaa wajjin gara waldaa Waaqayyoo isa mandara Qorontos jiruuf, gara warra guutummaa kutaa biyya Akaayaa keessaa Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaatti kana caafuu kooti. Waaqayyo Abbaan keenya, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis ayyaana nagaas isiniif haa kennu. Waaqayyoof Abbaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, Abbaa araara hundumaaf, Waaqayyo jajjabina hundumaaf galanna ta'u. Jajjabina isa Waaqayyo biraa arganne sanaan nu immoo rakkina attamii keessatti iyyuu warra kaan akka jajjabeessinuuf inni rakkina keenya hundumaa keessatti nu hin jajjabeessa. Dhiphina Kiristoos keessaa hammana kan hin jedhamne akkuma hirmaanne, akkasuma karaa Kiristoos jajjabina isaa keessaa hammana kan hin jedhamne hin hirmaanna. Rakkina keenya yoo ta'e jajjabina keessaniif, oolfamuu keessaniif ta'a. Jajjabina keenyas yoo ta'e isiniifis immoo jajjabina. Jajjabina kanaan sanyii dhiphina isa nuyi baannu obsaan akka baattaniif isin hin dandeessisa. Isin dhiphina keenyarraa akkuma hirmaattan, akkasuma jajjabina keenyarraas akka hirmaattan waan beeknuuf abdii nuyi waa'ee keessaniif qabnu hin socho'u. Yaa obboloota ko, rakkinni kutaa biyya Asiyaa keessatti nurra ga'e attam akka ture akka beektan hin jaallanne. Rakkinni sun hamma nuyi baachuu dadhabnutti safara malee ulfaataa waan ta'eef jireenyatti hafuu keenyaaf iyyuu abdii kutannee turre. Akka waan firdiin du'aa nutti faradameetti nutti dhaga'amee ture. Garuu nuyi Waaqayyo isa warra du'an kaasu duwwaa malee ofii keenya akka hin amananneef kun ta'e. Waaqayyo sodaachisa du'aa isa akkasii keessaa nu oolcheera, nu oolchuufis jira. Amma iyyuu deebi'ee akka inni nu oolchuuf abdii keenya isarra kaa'anneera. Isinis waa'ee kanaaf nuuf kadhachuu keessaniin nu gargaaruu hin dandeessu. Namoonni baay'een gaarummaa inni ittiin nu oolche kanaaf nuuf jedhanii Waaqayyoof galata guddaa hin galchu. Jireenya nuyi biyya lafaa kana keessa ittiin jiraanne caalaatti immoo akka nuyi garaa dhokfannaa malee, gowwoomsaa malees isinii wajjin itti jiraanne Waaqayyo biraa ta'uusaa yaadni garaa keenyaa waan dhugaa nuuf ba'uuf waan ittiin of jajnu argachuu keenya. Kunis ayyaana Waaqayyootiin malee ogummaa biyya lafaatiin miti. Waan isin dubbiftanii hubachuu dandeessan malee nuyi wanta kan biraa isiniif hin caafne. Guutummaatti akka hubachuuf jirtan nan abdadha. Amma gar tokkoosaa yoo nuuf hubattan iyyuu guyyaa Gooftaa Yesuusitti akkuma nuyi isiniin of jajuu dandeenyu, isinis nuyiin akka of jajjanitti guutummaatti nu hubachuuf jirtu. Kun akka ta'u waanan amaneef ayyaana Waaqayyoo si'a lama akka argattaniif dura gara keessan dhufuuf akeekeen ture. Utuun kutaa biyya Maqedooniyaa hin dhaqin dura karaa keessan darbee isin argee Maqedooniyaadhaa yeroon dhufus gara keessanitti deebi'ee isin immoo gara kutaa biyya Yihuudaatti yommuun darbu na gargaartu. Akeeka kana hin dhibu jedheen salphaatti baafadheere yookiis akeeka koo yeroon baafadhu akkuma namni biyya lafaa kanaa tokkichumaan eeyyee jedhee yommusuma immoo waa'uu jedhuttan akeekkadhaare. Akka amanamummaan Waaqayyoo dhugaa ta'e akkasuma dubbiin ani isinitti dubbadhu eeyyee waa'uu jechuudhaan kan gara gaggalu miti. Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo inni Silwaanoosiin, Ximooxiyoosii fi anaan isin gidduutti lallabame eeyyee fi waa'uudhaan gara hin galle. Isa bira yeroo hundumaa eeyyeetu jira. Abdiin Waaqayyoo hundinuu karaa Kiristoos haa ta'u jedhamanii hin raawwatamu. Kanaaf nus karaa isaa ameen jennee Waaqayyoof galata galchina. Isinii wajjin jabeessee kan nu dhaabe, hojii kanaafis kan nu dibe Waaqayyoodha. Milikkita kan isaa ta'uu keenyaas nutti mallatteesseera. Qabsiisa garaa keenya keessa kaa'annus hafuura isaa nuuf kenneera. Ani garuu isin qusachuudhaaf gara Qorontos dhufuu dhiisuu koo Waaqayyoon beeka. Kanas Waaqayyo dhugaa ana irratti haa baasu. Isin amantiitti jabaattanii waan dhaabbattaniif isin gammachiisuudhaaf isinii wajjin hojjenna malee nuyi amantii keessan irratti gooftummaa argisiifna jennee miti. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 2.
ani deebi'ee isin gaddisiisuudhaaf gara keessan akkan hin dhufne murtoo godheera. Isinan gaddisiisa yoo ta'e immoo warruma ani isaan gaddisiise irraa kan hafe eenyutu na gammachiisa ree? Gara keessan dhufee namoonni warri na gammachiisuun isaaniif ta'u akka ana hin gaddisiifneef kana isiniif caafeera. Gammaduu kootti isinis akka gammaddan isin hin mamu. Yaanni garaa koo guddaa utuu rakkatuu utuu dhiphatuus imimmaan baay'ee lolaasaa isiniif caafuun koo jaalala guddaa ani isiniif qabu sana akka beektaniif malee isin gaddisiisuuf miti. Egaa namni tokko isa kaan yoo gaddisiise ana gaddisiise miti. Karaa gar tokkoo garuu irra tuuluu hin ta'in malee isin hunduma keessan gaddisiisuu isaati. Nama akkasii kana adabni baay'een keessan irratti walii galtanii kanaan dura isa adabdan hin ga'a. Namichi gadda baay'ee guddaadhaan liqimfamuu isaarra isin yakka isaa dhiiftanii fi isa jajjabeessuun isiniif hin ta'a. Egaa isa jaallachuu keessan argisiisuudhaaf akka walii galtan isin nan gorsa. Kanaafis ani wanta hundumaatti abboomamoo ta'uu keessan qoree beekuudhaaf isiniif caafeera. Nama isin yakka isaa dhiiftaniif anis immoo nan dhiisaaf. Wanti ani namaaf dhiisu yoo jiraate sababii keessaniif jedhee fuula Kiristoos duratti dhiiseeraaf. Akeekki seexanaa maal akka ta'e waan beeknuuf seexanni akka nun gowwomsineef kanan goona. Wangeela Kiristoos lallabuudhaaf mandara Xiroo'aas yommuun dhufe Gooftaan karaa anaaf banuusaa nan arge. Obboleessa koo Tiitoosiin achii waanan dhabeef garuu yaanni koo hin ciifne. Kanaafan namootatti nagaa dhaamee achii ba'ee kutaa biyya Maqedooniyaatti darbe. Waaqayyo isa yeroo hundumaa karaa Kiristoos akka warra mo'ee duulaa galuutti nu adeemsisuuf Kiristoosiin beekuus akka foolii urgaa'uutti harka keenyaan iddoo hundumaan isa ga'uuf galannaa ta'u. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jiraniif warra karaa badiisaa irra jiraniifis foolii Kiristoos isa Waaqayyotti urgaa'uudha. Warra karaa badiisaa irra jiraniif foolii du'aa isa nama ajjeesu, warra karaa fayyinaa irra jiraniif garuu foolii jireenyaa isa nama jiraachisuudha. Egaa eenyutu hojii akkasii kanaaf ta'a ree? Nuyi akka warra Waaqayyo biraa ergamanitti karaa Kiristoos fuula Waaqayyoo duratti garaa guutuudhaan dubbanna malee akka namoonni baay'een dubbii Waaqayyoo mi'a harkatti gatii dhabe fakkeessanitti miti. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 3. Ammas keessa deebinee ofiif dubbachuu jalqabnaa ree? Yookiis akka namoota tokko tokko caaffata nuuf dubbatu gara keessanitti fiduu yookiis isin biraa argachuu nu barbaachisa moo ree? Caaffanni keenya inni nuuf dubbatu inni namni hundinuu akka beekuuf akka dubbisuuf gara keenyatti caafame isinuma. Isin caaffata Kiristoos warra nuyi hojjennuuf ta'uun keessan beekamaadha. Caaffatichis qalamiidhaan utuu hin ta'in Hafuura Waaqayyoo isa jiraataatiin gabatee dhagaattis utuu hin ta'in garaa namaatti caafame. Amanannaan nuyi karaa Kiristoos Waaqayyo biraa qabnu kan akkasiiti. Nuyi ofii keenyaa wanti tokko illee nu biraa in ba'a jennee himachuu waan dandeenyu hin qabnu. Hammi danda'a keenyaa Waaqayyo biraan ba'a. Isumatu seera caafamee kennameen utuu hin ta'in Hafuura Qulqulluudhaan kakuu haaraadhaaf hojjechuu nu dandeessisa. Seerri caafamee kenname du'an farada, Hafuurichi garuu jireenyan kenna. Seerichi gabatoota dhagaatti fidalaan qirixamee yeroo kennametti ulfinaan mul'ate. Booddee irra darbaa yoo adeeme iyyuu calaqqinni fuula Musee yeroo sana jabaa waan tureef iji saba Israa'el itti ejjechuu hin dandeenye. Egaa seerichi inni du'a faraduudhaan hojjetu ulfina akkasiitiin erga dhufee inni hafuurri hojjetu immoo hammam caalaa ulfina qabaa ture. Wanti firdii du'aaf hojjetu ulfina qabeessa erga ta'ee wanti qajeelaa nama gochuuf hojjetu immoo hammam caalaa ulfina qabeessa haa ta'u ree? Ammas wanti caalaatti ulfina qabu waan argameef inni takka ulfina qabeessa ture ulfina kan hin qabne ta'eera. Egaa inni yeroo dhumaaf jiraate ulfina erga qabaatee inni itti fufee jiraatu immoo hammam caalaa ulfina haa qabaatu ree? Abdii akkasii erga qabaanne ni guddaa ijaan jabaan ni akka Musee hin goonu. Inni sabni Israa'el calaqqisa fuula isaa isarraa darbu sana akka hin arginetti fuula isaa golgate. Yaanni isaanii garuu
hadoochifameera. Hamma guyyaa har'aatti iyyuu kakuu moofaa keessatti isa caafame yeroo dubbisan, golgaan sun isaan irratti ni hafa, irraas hin fuudhamu. Golgaan sun karaa Kiristoos duwwaa isaan irraa fuudhamuu hin danda'a. Amma har'aatti iyyuu yeroodhuma isaan seera Musee dubbisanitti golgichi yaada garaa isaanii hin golgu. Caaffanni qulqullaa'aan yeroo inni gara Gooftaatti garagalutti golgichi isa duraa in fuudhama in jedha. Egaa inni Goofticha jedhame kun Hafuura Qulqulluudha. Iddoo Hafuurri Gooftichaa jiru immoo birmadummaatu jira. Ammas nuyi fuula keenya utuu hin haguuggatin ulfinni Gooftichaa nurraa akka calaqqisu hin goona. Nuyis ulfinaa gara ulfinaatti darbuudhaan fakkaattii isaa akka taanuuf akka Goofticha isa Hafuura sana biraa nuuf dhufeetti hin diddiiramna. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 4. Kanaafis akkuma araara Waaqayyoo fudhannetti hojii ergaa kanaa hojjechuudhaaf abdiin kutannu. Waan yeellaasisaa namni dhoksaatti hojjetu garuu dhiifneerra. Haxxummaadhaan hin hojjennu, dubbii Waaqayyoos hin micciirru. Nuyi mul'ifnee dhugaa dubbachuudhaan fuula Waaqayyoo duratti yaada garaa namootaatti of dhi'eessina. Wangeelli nuyi lallabnu yoo haguugame immoo warra karaa badiisaarra jiran duwwaadhaaf haguugame. Inni hamaan Waaqayyicha bara si'anaa kana ta'e yaada warra hin amanin sanaa jaamseera. Inni ifa ulfina Kiristoos isa fakkaattii Waaqayyoo wangeela keessaa ibsu sana akka hin argineef isaan dhowweera. Nuyi ofii keenya utuu hin ta'in Yesuus Kiristoos Gooftaadha jennee lallabna. Nuyi immoo sababii Yesuusiif hojjetoota keessani. Waaqayyo isa dukkana keessaa ifni haa ifu jedhetu beekumsa ulfina isaa isa fuula Kiristoos irraa mul'atu ifatti baasuudhaaf garaa keenya keessatti nuuf ibse. Ammas nuyi warri wanta gati jabeessa akkasii fudhanne kun akka qodaa supheeti. Kana eeguudhaaf humna gararraa kan keenya utuu hin ta'in kan Waaqayyooti. Karaa hundumaa hin rakkanne, garuu badduu hin baane. Waan goonu hin wallaalla, garuu abdiin kutannu. In ari'atamna, garuu hin gatamnu. Lafaan dhaamna, garuu achumatti na'u. Yesuus jiraataa ta'uusaa, dhagni keenya jiraachuu isaatiin akka mul'atuuf yeroo hundumaa milikkita du'atti geeffamuu Yesuus dhagna keenyatti baanneen adeemna. Jireenyi Yesuus foon keenya isa du'u keessaan akka mul'atuuf biyya lafaarra utuu jirru sababii Yesuusiif jennee gaaf hundumaa du'atti dabarfamneen kennamna. Egaa duunni nu sodaachisaa jira, isin immoo jireenyatti jirtu. Caaffanni qulqullaa'aan nan amane kanaafan dubbadhe in jedha. Nus immoo hafuuruma amantii sana qabaannee amanne, kanaafis hin dubbanna. Waaqayyo inni Gooftaa Yesuusin du'aa kaase, Yesuusin waan kaaseef nus immoo kaasee isinii wajjin of bira akka nu dhaabu hin beekna. Akkuma ayyaanni Waaqayyoo caalaatti baay'atee irraa hafe, warri ulfina Waaqayyootiif galata dhi'eessanis akka baay'ataniif kun hundinuu isiniif ta'e. Kanaafis nuyi matuma abdiin kutannu. Namummaan keenya inni bakkeetti mul'atu gadhumaa yoo adeeme iyyuu namummaan keenya inni keessaa har'aa bor haara'aan adeema. Rakkinni salphaan inni nu yeroodhaaf baannu kun ulfina bara baraa isa safara malee guddatu sanaa baachuudhaaf nu qopheessa. Nuyi gara wanta ijaan hin argamnee ilaalla malee gara wanta ijaan argamuu hin ilaallu. Wanti ijaan argamu yeroodhumaaf ta'a, wanti ijaan hin argamne garuu kan bara baraati. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 5. Godoon jireenya keenyaa kana jechuunis dhagni keenya lafa kanarraa yoo jige ijaarsa harki namaa hin ijaarin mana bara baraan bantii Waaqaa keessa jiraatu Waaqayyo biraa akka qabnu beekna. Isa ammaa kana keessatti baay'ifnee hin aanna. Mana keenya isa Waaqarraas irrumatti dabalachuudhaaf hin hawwina. Irratti dabalachuun keenyas isa duraa ofirraa baafnee qullaa keenya akka hin argamneef. Godoo keenya isa kana keessa lafarra yeroo jiraannu ba'aan nutti ulfaatee hin aanna. Kunis mana keenya isa Waaqarraa isuma kana irratti dabalachuudhaaf. Kanaanis inni du'u jireenyaan akka liqimfamuuf malee nuyi godoo keenya kana ofirraa baasuu waan barbaanneef miti. Inni akeeka kanaaf nu qopheessu immoo Waaqayyo hafuura isaa qabsiisa nuuf kenneedha. Kanaaf nu yeroo hundumaa ija jabina qabna. Mana dhagna keenyaa keessa hamma jirrutti mana Gooftaa irraa
fagaannee jiraachuu keenya hin beeknu. Nuyi amantiidhaan jiraanna malee waan hundumaa ijaan arguudhaan jiraanna miti. Nuyi ija jabina qabna. Mana dhagna keenyaa kanarraas fagaannee mana keenyatti Gooftaa bira jiraachuun nuuf wayya. Egaa mana dhagna keenyaa keessa jiraannus isarraa fagaannus Gooftaa biratti fudhatamoo akka taanuuf hin dhimmina. Namni adduma addaan dhagna isaa kanatti utuu jiruu gaariis ta'e hamaas ta'e akkuma hojjetetti waan isaaf ta'u akka argatuuf nuyi hundumti keenya barcuma firdii Kiristoos duratti dhi'aachuuf jirra. Kanaafis nuyi Goofticha sodaachuun maal akka ta'e beeknee namoonni kana tole jedhanii akka fudhatan hin goona. Nuyi maal akka taane immoo Waaqayyo biratti beekamaadha. Yaada garaa keessaniitti beekamaa akka ta'is nan abdadha. Nuyi lammaffaa deebinee isinitti of dhi'eeffachuudhaaf miti. Nuun akka of jajjaniif sababii isiniif hin kennina. Yoos warra keessa isaaniitiin utuu hin ta'in waan duubaan mul'atuun of jajaniif deebii kennuufii hin dandeessu. Nuyi yoo qalbii dabarsine Waaqayyoof qalbii dabarsine, qalbiin keenya guutuu yoo ta'e immoo isiniif qalbiin keenya guutuu ta'a. Namni tokko hundumaaf akka du'e, kanaanis namoonni hundinuu du'uu isaanii amannee waan fudhanneef jaalalli Kiristoos nu qaba. Egaa warri jiraatan si'achi isa isaaniif jedhee du'e du'aa kaafameef malee ofii isaaniitiif akka hin jiraannetti inni hundumaaf du'eera. Egaa nuyi ammaa jalqabnee eenyuun illee akka alaan ilaalamutti hedanna miti. Kiristoosiin iyyuu akka alaan ilaalamutti hedanne yoo ta'e si'achi akkasitti isa hin hedannu. Kanaafis namni kan Kiristoos yoo ta'e uumama haaraadha. Inni moofaan darbe kunoo inni haaraan dhufeera. Kun hundumtuu Waaqayyo isa karaa Kiristoos ofitti nu araarse biraa ta'e. Inni hojii araarsuusaa kanas namootatti akka dabarsinuuf nuuf kenne. Kunis Waaqayyo irra daddarba namootaatti lakkaa'uu dhiisee karaa Kiristoos biyya lafaa ofitti araarse jechuudha. Ergaa araaraa isa kana immoo adaraa nutti kenne. Egaa nuyi afaan Kiristoos taanee ergamneerra. Waaqayyos karaa keenya isin in dhageessifata. Waaqayyotti araaramaa jennee qooda Kiristoos taanee isin in kadhanna. Isa cubbuu tokko illee hin qabne. Nuyi karaa isaa qajeelina Waaqayyoo akka argannutti nuuf jedhee cubbamaa isa godheera. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 6. Egaa nuyi warri Waaqayyoo wajjin hojjennu ayyaana Waaqayyoo akka waan waa'ee hin baafneetti akka hin fudhanne cimsinee isin hin gorsina. Waaqayyo yeroo ana biratti jaallatamee fudhatametti siif dhaga'eera. Guyyaa fayyinaattis si gargaareera jedha. Kunoo yeroon jaallatamee fudhatame amma. Kunoo guyyaan fayyinaa amma. Ergaan keenya maqaa gadhee akka hin arganneef nama tokko iyyuu matumaa hin gufachiifnu. Haa ta'u iyyuu malee nuyi karaa hundumaan akka hojjetoota Waaqayyootti of hin dhi'eessina. Hojjetoota Waaqayyoo ta'uu keenyas argisiisuudhaaf baay'een obsina. In rakkanna, gidiraatti, muddamattis hin galla, in reebamna, in hidhamna, gooliin nutti kaafama, hojiitti hin dadhabna, hirriban dhabna, in soomna, garaa qulqulluudhaan beekumsaanis hin hojjenna, waliif hin dandeenya, gaarummaadhaan hin jiraanna, hafuura qulqulluutiin hin geggeeffamna, jaalala amanamaa hin argisiifna, dubbii isa dhugaadhaan humna Waaqayyootiinis hin hojjenna, qajeelina akka mi'a waraanaatti ittiin hojjechuudhaaf harka mirgaaf harka bitaatti hin qabanna. Ulfinaan, salphinaanis, maqaa baduudhaan, maqaa toluudhaanis, akka gowwoomsituutti ilaalamuudhaan, dhugaa qabaachuudhaanis hin deddeebina. Utuma beekamnee jirruu akka warra hin beekaminii taane, akka warra du'aniitti hin lakkaa'amna. Nuyi garuu kunoo hin jiraanna. Akka warra adabamanii taane, garuu hin ajjeefamne. Akka warra gaddaniitti in ilaalamna, garuu nuyi yeroo hundumaan gammanna. Akka warra deeganiitti in lakkaa'amna, garuu namoota baay'een sooromsina. Akka warra homaa hin qabneetti in ilaalamna, garuu waan hundumaa qabna. Yaa warra Qorontos, nuyi afaan guunnee isinitti dubbanne, garaan keenyas isiniif bal'aadha. Isintu garaa nutti dhiphate malee, nuyi garaa isinitti hin dhiphanne. Akkuma nuyi garaa isinitti bal'anne, isinis immoo garaa nutti bal'adhaa. jedheen akka ijoollee kootiitti isinitti dubbadha. Warra namanne wajjin walitti hin hidhatinaa.
qajeelinniif jallinni maal walitti qabu? Ifniif dukkanni tokkummaa maalii qabu ree? Kiristoosiif seexanni attamitti walii galu ree? Inni amane isa hin amanne biraa qooda maalii qaba ree? Manni qulqullummaa Waaqayyoo immoo waaqayyoolii tolfamanii wajjin walii galtee maalii qabu? Waaqayyo jiraataadha, nuyis mana qulqullummaa isaati. Waaqayyo ofii isaatii, ani isaan bira nan buufadha, isaan gidduus nan deddeebi'a, ani Waaqayyo isaanii nan ta'a, isaanis saba koo in ta'u jedheera. Iddoo biraattis immoo isaan keessaa adeemaa, itti gargar ba'aas, wanta xuraa'aa harkaan hin qabinaa, anis isinan simadha jedha Gooftaan. Akkasumas immoo an abbaa isiniif nan ta'a, isinis ilmaan koo intaloota koos in taatu jedha Gooftaan inni hundumaa danda'u jedhameera. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 7. Yaa michoota ko, abdii kana erga qabaannee kottaa waanuma dhagna keenyaaf hafuura keenya xureessutti of hin qulleessinaa. Waaqayyoon sodaachuutti jiraachuudhaanis qulqullummaa fiixaan hin baafanna. Garaa nutti bal'adhaa, nuyi nama tokko iyyuu hin yakkine, nama tokko iyyuu amala hin balleessine, nama tokko iyyuu gowwoomsinee waarraa hin nyaanne. Kanas dubbachuun koo yakka isinitti muruudhaaf miti. Akkuman kanaan dura jedhe, nuyi isinii wajjin du'uudhaaf isinii wajjin jiraachuudhaafis isinitti garaa bal'anneerra. Ani waanan isin amanadhuuf mul'isee isinitti nan dubbadha. Isiniinis guddiseen of jaja. Garaa guutuudhaan nan jajjabaadha. Rakkina keenya hundumaa keessattis gammachuun koo irra darbaadha. Erga Maqadooniyaa geenyeeyyuu nuyi boqonnaa hin arganne. Waan hundumaatti karaa alaa lolaan, karaa keessaa sodaadhaan rakkachaa turre. Waaqayyo inni warra yaadni isaanii gadi qabame jajjabeessu garuu dhufa Tiitoosiin nu jajjabeesse. Dhufa isaa duwwaadhaan miti, jajjabina inni ofii waa'ee keessaniif argateenis jajjabaadheera. Tiitoos ana yaaduu keessan, gadduu keessan, hinaaffaa isin anaaf qabdanis yommuu anatti hime, ani caalaa nan gammade. Caaffata kootiin yoon isin gaddisiise iyyuu ani amma hin gaabbu. Yeroodhaaf isin gaddisiisuusaa yommuun argellee gaabbeen ture. Amma garuu waanan isin gaddisiiseef utuu hin ta'in gaddi keessan yaada garaa keessanii akka geeddarattan waan godheef nan gammada. Wanta nuyi hojjenneen karaa kamillee akka hin miidhamnetti gaddi keessan isa Waaqayyo biratti fudhatamu ture. Akka Waaqayyo biratti fudhatamutti gadduun yaada garaa geeddarachuu fida. Inni immoo gara fayyinaatti geessa malee nama hin gaabbisiisu. Akka biyya lafaa keessatti fudhatamutti gadduun garuu du'a fida. Egaa akka Waaqayyo biratti fudhatamutti gadduun keessan dhimmamuu attamii, falmachuudhaafis duudhamuu attamii, dheekkamsa attamii, naasuu attamii, ana yaaduu attamii, hinaaffaa attamii, adaba attamii akka isin keessaa kaase ilaalaa. Karaa hundumaas isin dubbii kanatti yakka akka hin qabne argisiiftaniittu. Ani kana yoon isiniif caafeyyuu hinaaffaan isin nuyiif qabdan Waaqayyo duratti isinumatti akka mul'atuuf malee isa balleesseef yookiis isatti balleeffameef jedhee miti. Kanatti nuyi jajjabina arganneera. Jajjabina ofii keenyaa itti gammanne irratti immoo isin hundumti keessan yaada isaa waan cimsitaniif gammachuu Tiitoositti nuyis caalchifnee gammanneerra. Isiniin akkan of jaju isatti himeen ture. Isinis ana hin qaanessine. Akkuma wanti nuyi isinitti himne hundinuu dhugaa ture, wanti nuyi Tiitoos duratti of jajaa turres dhugaa ta'e. Akka itti isin hundumti keessan barsiisa isaatiif abboomamtan, sodaadhaaf rom'aanis akka isa simattan yommuu yaadatu, isa durii caalaa garaansaa isin bira jiraata. Anis waan hundumaatti isin amanachuu waanan danda'uuf nan gammada. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 8. Yaa obboloota nana, gochaa ayyaana Waaqayyoo isa waldoota kiristaanaa biyya Maqadooniyaatiif raawwatame akka beektan hin barbaanna. Rakkinni baay'isee yoo isaan qoreyyuu safara malee gammadanii deegni isaanii baddu baasa yoo ta'e iyyuu gargaarsa kennuudhaaf safara malee arjoomaniiru. Isaan jaalaluma isaaniitiin hamma humna isaanii
humna isaanii gararraattis kennuu isaanii dhugaa nan ba'aaf. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an gargaaruuf gocha ayyaanaa kana keessaa akka hirmaataniif cimsanii nu kadhataniiru. Isaan waan nu isaan irraa abdanne caalaa iyyuu godhan. Duraan dursanii Waaqayyotti of kennanii booddee immoo akka fedha Waaqayyootti nuuf of kennan. Kana irratti Tiitoos gochaa ayyaanaa isa jalqabe kana isin gidduutti fiixaan akka baasuuf gorsineerra. Ammas wanta hundumaatti, amantiitti, dubbiitti, beekumsatti, dhimmuutti, jaalala nuyi isin gidduutti qabsiifnetti kennaa irraa hafaa akkuma qabdan gochaa ayyaanaa kanattis kennaa irraa hafaa qabaadhaa. Kana jechuun koos warri kaan attam akka dhimman argisiisuudhaan jaalalli keessan dhugaa ta'uusaa qoruudhaaf malee isin abboomuudhaaf miti. Isinoo gaarummaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaana isaatiin isiniif kenne hubattaniittu. Inni badhaadhaa utuma jiruu deegaa ta'uusaatiin isin badhaasuudhaaf isiniif jedhee deegaa ta'e. Gochaa isa bardheen gaddaa jaalala keessaniin hojii irra oolchuu jalqabdan itti fufuun isiniif ba'eessa jedheetan yaada koo kenna. Egaa jaalala keessaniin waa gochuudhaaf qophaa'oo akkuma taatan waanuma qabdaniin hojii irra oolchuu isaas fiixaan baasaa. Namni kennuudhaaf qophaa'aa erga ta'e wanti inni dhi'eessu sun akka humna isaatti fudhatamaa ta'a malee humna isaa gara dharraatti miti. Kanas ofii keessan dhabsiiftanii warra kaan rakkina keessaa akka baaftaniif utuu hin ta'in gara lachuuf iyyuu akka wal qixxaatu jechuu kooti. Wanti isaan irraa hafuuf jiru qaawwa dhaba keessanii akka isiniif duuchutti, wanti amma isin irraa hafu immoo qaawwa dhaba isaanii akka duuchuuf gargaara. Akkasitti gara lachuuf iyyuu waliin qixxaata. Caaffanni qulqullaa'aan isa baay'ee bu'ateef homtuu irraa hin hafneef, isa xinnoo bu'ateetti homtuu itti hin hir'anne jedha. Waaqayyo isa Tiitoosiin akkas baay'isee akka isiniif dhimmu godheef galanna ta'u. Tiitoos yaada nuyi itti dhi'eessine fudhatee ofii isaatiis caalaa waan dhimmuuf jaalaluma isaatiin isin bira dhufuusaati. Isaa wajjin obboleessa isa wangeela lallabutti waldoota kiristaanaa hundumaa biratti beekamaa ta'e erguu keenya. Obboleessi kun beekamuu duwwaa utuu hin ta'in gochaa ayyaanaa isa ulfina Gooftichaatiif fedha gaarii qabnu argisiisuudhaafis itti fufaa jirru keessatti nuyi wajjin akka adeemuuf immoo waldoota kiristaanaatiin fo'ameera. Qabaa horii baay'ee gargaarsaaf walitti qabame kana irratti namni tokko illee maqaa gadee akka nuuf hin kenninetti oolchuudhaaf hin dhamaana. Akeeki keenya fuula Gooftaa duratti duwwaa utuu hin ta'in fuula namootaa durattis immoo wanta galata qabu hojjechuudha. Egaa nuyi obboleessa keenya tokko immoo waan baay'eetti qorree si'a baay'ee dhimmaa ta'uusaa bira geenyee jara kanaa wajjin erguu keenya. Innis guddaa waan isin amanateef amma caalchisee iyyuu hin dhimma. Tiitoos garee kooti, isiniif hojjechuuttis hidhata kooti. Obboloonni koo kun waldoota kiristaanaa biraa ergamanii ulfina Kiristoos argisiisu. Jaalala keessan itti argisiisaa. Kanaanis jara kanatti isin jajuun keenya dhugaa ta'uusaa waldoota kiristaanaa biratti mul'isaa. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 9. Waa'ee gargaarsa warra Waaqayyoof qulqullaa'aniif kennamuu immoo isiniif caafuun barbaachisaa miti. Isin gargaarsaaf qophaa'uu keessan nan beeka. Qophaa'ummaa keessaniinis ani kiristaanonni biyya Akaayaa erga bardheen gaddaatii jalqabanii qophaa'aniiru jedhee waa'ee keessaniif warra biyya Maqadooniyaatti ofan jaja. Hinaaffaan keessanis isaan keessaa namoota baay'ee sochooseera. Ammas qophaa'aniiru akkuman jedhe qophooftanii akka argamtan malee waa'ee kanaatiif isiniin of jajuun keenya dubbii akkasumaan dubbatame akka hin taanetti obboloota kana gara keessanitti erguu kooti. Warri Maqadooniyaa anaa wajjin dhufanii akka isin hin qophaa'in yoo argan garuu kan keessaniyyuu hafnaan nuyi warri akkas isin amanannes hin qaanofna. Kana irratti obboloonni kun na dura gara keessan dhufanii gargaarsa isin arjummaadhaan kennuudhaaf abdachiiftan akka qopheessaniif isaan kadhachuun barbaachisaa anatti fakkaata. Gargaarsi kunis akka kennaa doqnaatti utuu hin ta'in akka kennaa arjaatti qophaa'ee nu haa eegu. Namni harka isaa
utuu hin guutin facaasu, harka utuu hin guutin hin galfata. Namni harka guutee facaasu immoo harka guutee hin galfata. Namni adduma addaan garaa duuba yookiis giddiidhaan utuu hin ta'in akka garaa isaatti murtoo godhetti kennuutu isaaf ta'a. Waaqayyo nama gammachuudhaan kennu hin jaallata. Yeroo hundumaa waan isin barbaachisu hundumaa argattanii karaa hundumaa of dandeessanii hojii gaariif iyyuu irraa kan isiniif hafu akka qabaattaniif Waaqayyo isa isin barbaachisu irra caalchisee isiniif kennuuf danda'aadha. Akkuma caafame inni harka guutee warra dhabaniif hin kenna, tolli isaas bara baraan jabaatee hin dhaabata hin jedha. Waaqayyo inni sanyii isa facaasuuf buddeenas nyaachuudhaaf namaaf kennu kennaa keessan isiniif hin barakachiisa. Ija tola keessan irraa galfattanis hin baay'isa. Waan hundumaatti akka arjoomtaniifis karaa hundumaa isin hin badhaasa. Arjummaa keessan isa nu harkaa fudhattaniif immoo namoonni baay'een Waaqayyoof galatan galchu. Karaa akkasii namaaf hojjechuun galanni Waaqayyoof dhi'eeffamu caalaatti akka baay'atu gochuudha malee warra Waaqayyoof qulqullaa'aniif qaawwaa dhaba isaanii duuchuu duwwaa miti. Namaaf hojjechuun keessan amanamoo ta'uu keessan waan argisiisuuf wangeela Kiristoos isa beeksifattaniif abboomamuu keessaniif arjummaa isin isaaniif gootanii namoota kan biraatiinis geessaniif baay'een guddina Waaqayyoo hin himu. Ayyaana Waaqayyoo isa isin keessatti caalaa adeemuuf isin yaadaa isiniifis kadhachaa jiru. Kennaa isaa isa hammas hin jedhamneef Waaqayyoof galanni haa ta'u. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 10. Ani Phaawulos ofiin koo garraamummaadhaa fi garraafummaa Kiristoosiin cimsee isin nan gorsa. Ani yommuun isin bira jiru ija laafessa, yommuun isin irraa fagaadhu immoo ija jabeessa jedhameera. Yommuun isin biratti argamu ija jabinaan akka ana hin dubbachiifne isinan kadhadha. Warra akka yaada fooniitti deddeebi'u nuun jedhan irratti ani ija jabinaan dubbachuudhaaf yaada koo keessaa akkan qabu of nan amana. Nama foonii yoo taane iyyuu akka yaada fooniitti nama lolla miti. Mi'i waraana keenyaa mi'a da'oo jajjabaa jigsuudhaaf Waaqayyoof hojjechuu danda'udha malee mi'a namni foonii ittiin hojjetu miti. Yaada amansiisa hin qabne isa nama wal dhaalchisuuf qophaa'e sin diiga. Waanuma ogummaa Waaqayyoo gufachiisuudhaaf dura dhaabatu hundumaa diignee yaada namootaa Kiristoosiif abboomsisuudhaaf hin boojina. Erga isin raawwattanii abboomamtanii nuyis immoo abboomamuu diduu hundumaa adabuudhaaf qophoofnee jirra. Wanta ija keessan duratti mul'atu ilaalaa. An kan Kiristoos jedhee namni of amanatu yoo jiraate inni kan Kiristoos akkuma ta'e nus immoo kan Kiristoos ta'uu keenya itti haa yaadu. Aboo Gooftaan ittiin isin diiguuf utuu hin ta'in ittiin ijaaruuf nuuf kenneen utuu caalaatti of jajne iyyuu ana hiyyeellaasus ture. Anis nama caaffata isaatiin isin sodaachisuu barbaade hin fakkaadhun ture. Jarri tokko waa'ee kootiif caaffata isaa keessatti dubbii dhimma baasuu fi jajjabaan caafa. Yommuu nu biratti argamee afaaniin dubbatu immoo dadhabaadha. Dubbiin isaas dhimma hin kutu jedhaniiru. Nuyi waan isaan irraa fagaannee caaffata keenyaan isaanitti dubbannu yommuu isaan biratti argamnus isuma hojiirra oolchuuf akka jirru jarri kun haa beekan. Nuyi warra ofiif dubbatan sanatti of lakkaa'uudhaaf yookiis isaanitti of qixxeessuudhaaf ija hin jabaannu. Isaan ija ofii isaaniitiin wal safaru, walii isaanittis of hin qixxeessu. Kunis gowwummaa isaaniiti. Nuyi garuu safara malee of hin jajnu. Of jajuun keenya isa Waaqayyo hojiidhaaf safaree nuuf laannaan nuyis immoo ittiin isin bira geenye keessaa hin ba'u. Nuyi akka waan kanaan dura isin bira hin ga'in jirruutti isinitti ni ixannu. Nuyi duraan dursinee wangeela Kiristoos finnee gara keessan dhufneerra. Hojii namoonni biraa itti dadhabaniin safara malee of hin jajnu. Yeroo amantiin keessan guddatu immoo nuyis akka hojii Waaqayyo safaree nuuf kenneetti isin biratti nama guddaa akka taanu in abdanna. Ammas nuyi isa namni kan biraa lafa hojii isaatiitti hojjetee qopheessaa utuu of hin jajin isin garasitti iyyuu darbinee wangeelan lallabna. Akkuma caafamee jiru iyyuu namni of jaju gochaa Gooftaatiin of haa jaju. Nama Gooftaan dubbatuuftu fudhatamaa ta'uu danda'a malee namni ofiif dubbatu fudhatamaa ta'uu hin danda'u.
Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 11. Gowwummaa koo isa xinnaa akka anaaf dandeessan nan hawwa. Eeyyee anaaf hin dandeessu. Ani akka durba amanamtuutti Kiristoos abbaa manaa tokkichatti isin heerumsiifachuudhaaf isin kaadhimachiisee waanan tureef, akkuma Waaqayyo hinaafuu anis isiniif nan hinaafa. Akkuma bofni haxxummaadhaan heewwaniin gowwoomsite, yaadni keessanis immoo karaa irraa kaatee Kiristoos isa garaa qulqulluudhaan of kennitaniif sanarraa garagaltu jedhee sodaadheera. Namni tokko dhufee isa nuyi isinitti lallabne malee Yesuus isa kan biraa yoo isinitti lallabe, yookiis isa kanaan dura fudhattan malee hafuura kan biraa yoo fudhattan, yookiis isa kanaan dura simattan malee wangeela kan biraa yoo simattan, calluma jettanii hin dandeessu jechuudha. Ani karaa tokko illee ergamoota warra hundumaarra caalan kanaa gaditti waanan ilaalamu anatti hin fakkaatu. Dubbii nama dhageessisuutti bartuu yoon ta'e iyyuu beekumsatti bartuu miti. Nuyis kun karaa adda addaatiin waan hundumaattis isin biratti akka beekamu gooneerra. Ani wangeela Waaqayyoo gatii malee waanan isinitti lallabeef, akka isin ol qabamtaniifis gad of deebisuu kootiin cubbuun hojjedheere. Gargaarsan isaan irraa argadhuun isiniif hojjechuudhaaf waldoota warra kaan saameera. Isin bira utuun jiruu yeroon waa dhabettis obboloota warra Maqadooniyaadhaa dhufantu wanta na barbaachisu na danda'e malee ani nama tokkotti iyyuu ba'aan taane. Akkuma an kanaan dura eeggadhe, gara fuulduraattis ba'aa akkan isinitti hin taaneef nan eeggadha. Dhugaa Kiristoos isa na keessa jiruuti. Of jajuun koo kun kutaa biyya Akaayaatti na duraa hin cufamu. Waanan isin hin jaallanneefan akkas jedhaa? Waaqayyo beekaa, isin nan jaalladha. Namoonni warri kaan of jajuudhaaf fucha argatanii isaanii wajjin karaa tokkicharra hojjenna akka nuun hin jenne gochuudhaaf akkuma ani amma hojjechaa jirutti ittuma fufee nan hojjedha. Jarreen akkasii kun ergamoota sobaati. Hojjetoota nama gowwomsan, ergamoota warra Kiristoos waame fakkaachuudhaaf warra wallaalchifataniidha. Seexanni iyyuu ergamoota ifaa fakkaachuudhaaf waan wallaalchifatuuf kun waan dinqisiisu miti. Kanaaf hojjetoonni isaas hojjetoota qajeelinaa fakkaachuudhaaf yoo wallaalchifatan kun waan guddaa miti. Gara dhumaattis waan hojii isaaniitiif ta'u argachuuf jiru. Ani irran deebi'a. Namni tokko gowwaa anan se'in. Yoo kana ta'uudhaa baate garuu anis immoo xinnoo akkan of jajutti akka gowwaatti illee na fudhadhaa. Waa'ee amanannaa of jajuu kanaaf akka isa Gooftaan dubbachuuf anaaf kenneetti utuu hin ta'in akka nama gowwaatti nan dubbadha. Namoonni baay'een akka yaada fooniitti of jaju erga ta'ee anis ofan jaja. Isin iyyuu ofii keessanii ogeessota taatanii warra gowwootaaf gammachuudhaan hin dandeessuuf miti. Namni garba yoo isin godhate, yoo isin irraa nyaate, fucha argatee harka isaa keessa yoo isin galfate, yookiis asii gadi yoo isin ilaale, yookiis maddii keessa yoo isin kabale hin dandeessuuf. Nuyi garuu waan akkasii nama irratti gochuutti dadhaboo akka turre yeella'aa nan dubbadha. Garuu waanuma namni tokko ittiin of jajuudhaaf ija jabaatu, anis isumaaf ija nan jabaadha. Kanas akka gowwaattan dubbadha. Warra Ibrootaa waan ta'aniifi anis akkasuma. Warra Israa'el waan ta'aniifi anis akkasuma. Sanyii Abrahaam waan ta'aniifi anis akkasuma. Hojjetoota Kiristoos waan ta'aniifi isatti immoo annan caala. Kan akka nama qalbii dabarseettan dubbadha. Ani baay'ee caalchisee itti dadhabee, baay'ee caalchisees itti hidhamee, rukuttaa lakkoobsa hin qabneen rukutameera. Yeroo baay'ees ani afaan boollaa ga'ee deebi'eera. Ani si'a 5 harka Yihuudootaatti qacceedhaan 41 hir'uu reebameera. Si'a 3 uleedhaan dhaanameera. Si'a 1 dhagaadhaan rukutameera. Si'a 3 caccabaa markabaarran ture. Guyyaa tokkoof halkan tokkoof galaana keessan ture. Ani adeemsa har'aa borii keessatti bishaan guutuudhaan doorsifamaa, warra saamtuudhaan doorsifamaa, saba kootiin doorsifamaa, warra saba koo hin ta'iniin doorsifamaa, mandara keessatti doorsifamaa, lafa onaa keessatti doorsifamaa, galaana irratti doorsifamaa, obboloota sobaatiin doorsifamaa tureera. Hojiitti dadhabuu, rakkina, halkan baay'ees hirriba malee buluu, beela, dheebuu, yeroo baay'ee hagabuu taa'uu, qorra keessatti qullaa taa'uu baachaan ture. Kana malees
guyyaa guyyaatti waldoota kiristaanaatiif yaadda'uun anatti ulfaachaa jira. Namni tokko hin dadhaba yoo ta'e, ani immoo isaa wajjin hin dadhabuu ree? Namni tokko cubbuutti yoo kuffifame, waa'ee isaatiif garaan koo anan gubatuu ree? Of jajuun yoo anaaf ta'e immoo wanta dadhabbii koo argisiisuun ofan jaja. Waaqayyoo fi Abbaan Gooftaa Yesuus galateeffamaan bara baraa akkan soban dubbanne hin beeka. Mandara Damaasqootti inni mooticha Areexaas jalatti bulchaa biyyaa ta'e ana qabsiisuudhaaf karra mandarichaa eegsisaa ture. Ani garuu guuboodhaan karaa qaawwaa masaraa mandarichaa gadi buufameetan qabaasaa jalaa ba'e. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 12. Utuma dhimma anaaf kutuudhaa baate illee of jajuun anaaf hin ta'a. Amma immoo waa'ee isa Gooftaan yeroo adda addaatti anatti argisiisee waa'ee isa inni anatti mul'isees nan dubbadha. Namni kiristaanni tokko waggaa 14 dura bantii Waaqaa keessaa gara tarree isa sadaffaatti akka ol butame nan beeka. Namummaa isa fooniitiin ol butame yookiis namummaa isa hafuuraatiin ol butame isaa Waaqayyotu beeka malee ani hin beeku. Namni kun gara jannata Waaqarraatti butamuusaa ani beeka. Namummaa isa fooniitiin ol butame yookiis namummaa foonii malee ol butame isaa Waaqayyotu beeka malee ani hin beeku. Inni dubbii dubbatamuu hin dandeenye, dubbii namatti himuunis hin taane dhaga'e. Egaa ani waa'ee isaatiif of nan jaja. Ofii kootii garuu dadhabaa ta'uu kootiin malee waanan ittiin of jaju hin qabu. Dubbii dhugaa waanan dubbadhuuf of jajuu utuun barbaadeeyyuu gowwaan ta'uun ture. Ani garuu namni tokko illee waan ana irratti argeef, waan anarraa dhaga'e caalaatti akka ana hin ilaalleef of jajuu nan dhiisa. Mul'ata hammas hin jedhamne sanaaf akkan ol of hin qabnetti wanti dhagna koo keessa taa'ee na waraanu ergaan seexanaa anaaf kennamee na rukuta. Na rukutuu isaatiinis ol of qabuurraa na dhowwa. Kanas akka anarraa fuudhuuf si'a 3 Gooftaa kadhadheera. Inni garuu ayyaanni koo si ga'a, humni koo dadhabaa keessaan akeeka isaa raawwata naan jedhe. Humni Kiristoos ana bira akka buufatuuf dadhabaa ta'uu kootiin hundumarra caalchisee gammachuudhaan of nan jaja. Egaa Kiristoosiif jedhee dadhabbiitti, salphinatti, rakkinatti, ari'atamuutti, gidiraattis anattin tola. Yeroon dadhabutti nan jabaadha. Isin itti na oofnaan of jajuu kootiin gowwaan ta'e. Anaaf dubbachuun isiniif hin ta'a ture. Ani waanuma tokko yoon ta'uudhaa baadheyyuu karaa tokko illee ergamoota warra hundumarra caalan sanaa gadi miti. Ergamaa Gooftaa ta'uu koo mul'isuudhaaf milikkinni, dinqiin, hojiin aangoos obsa guddaadhaan isin gidduutti godhameera. Wanta waldoonni kiristaanaa warri kaan qaban keessaa kan isinitti hir'ate jiraare? Wanti isinitti hir'ate yoo jiraate immoo ani ba'aa utuu isinitti hin ta'in hafuu kooti. Balleessaa isa kanaaf immoo adaraa anaaf dhiisaa. Si'a sadaffaa gara keessan dhufee isin dubbisuudhaaf qophaa'eera. Garuu ba'aa isinitti hin ta'u. Anoo isinan barbaada malee waa isinirraa hin barbaadu. Warratu ijoollotaaf walitti qaba malee ijoolleetu warra isaaniitiif walitti qaba miti. Ani isiniif jedhee waanan qabu hundumaa ofii koollee taanaan isiniif dabarsee kennuudhaaf nan gammada. Egaa ani baay'isee waanan isin jaalladheef isin immoo xinneessitanii na jaallatture. Egaa akkan ba'aa isin irratti hin ta'in beekamaadha. Garuu ani haxxee ta'ee haxxummaadhaan akka waanan harka koo keessa isin galfadheetti yaadu. Namoota warra ani isinitti erge keessaa karaa isaa gowwoomsee kanan waa isinirraa nyaadhe isa kamire? Tiitos gara keessan akka dhufu gorsee obboleessa sanaa wajjin ergeera. Tiitos isin gowwoomsee waa isinirraa nyaateeraare? Nuyi hafuuruma tokkoon deddeebi'aa jirra mitiire? Faanuma tokkorra adeemnas mitiire? Michoota ko, hamma ammaatti nuyi waan itti qabata barbaachaa turre isinitti fakkaata? Kana miti. Nuyi isin cimsuudhaaf karaa Kiristoos fuula Waaqayyo duratti waan hundumaa hin dubbanna. Yommuun dhufu akka ani itti isin arguu barbaadetti isin hin argu ta'a. Isinis akka itti ana arguu barbaaddanitti ana hin argitan ta'a. Qoccolloon, hinaaffaan, dheekkamsi, ofittummaan, maqaa namaa balleessuun, dhoksanii nama hamachuun, of bokoksuun, gara dhabuun,
isin gidduu jira ta'a jedheen sodaadha. Deebi'ee gara keessan yommuun dhufu Waaqayyo waa'ee keessaniif ganna deebisee namoota baay'ee warra kanaan dura xuraa'ummaa, halalummaa, jireenya gadhiisii isa itti jiraachaa turan irraa yaada garaa isaanii hin geeddaratiniif na boossisuuf jira jedheen sodaadha. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 13. Kanaan si'a sadaffaa gara keessan dhufuu kooti. Akkuma caafame dubbiin tokko dhuga baatuu lama yookiis sadii irran dhaabata. Ani yeroon lammaffaa dhufetti warra kanaan dura cubbuu hojjetan warra kaan hundumaas yoon deebi'ee dhufe akka isaan hin qusanne qixaaxadheera. Akkuman qixaaxadhe immoo amma utuun isaan bira hin jiraatinis isaan nan qixaaxadha. Kiristoos karaa koo akka dubbatu immoo amansiisa barbaaddan hundumaa argachuuf jirtu. Inni isin keessatti danda'aadha malee gara keessan kanatti dadhabaa miti. Inni dadhabbiidhaan fannifame, humna Waaqayyootiin garuu hin jiraata. Nuyis akkasuma isa duratti dadhaboota, garuu humna Waaqayyootiin bu'aa keessaniif isaa wajjin hin jiraanna. Amantiitti qabamtanii jirtu yoo taatan isinumtii of ilaalaa, of qoraa. Yesuus Kiristoos isin keessa akka jiru dhuguma hin beektuu ree? Yoo akkas ta'uudhaa baate isin qorannaa sanatti kufuu keessani. Nuyi garuu kanatti hin kufne. Kanas akka isin beektan nan abdadha. Isin waan hamaa akka hin hojjenneef nuyi Waaqayyoon hin kadhanna. Nuyi waan kufne yoo fakkaanne iyyuu isin immoo waan qajeelaa akka hojjettaniif malee nuyi qorama sana darbuun keenya akka mul'atuuf miti. Nuyi dhugichaaf hojjenna malee dhugicha irratti hojjechuu hin dandeenyu. Yeroo nuyi dadhaboo taane isin immoo jaboo taatan hin gammanna. Akkasitti fiixaan akka baataniifis Waaqayyoon hin kadhanna. Aboo isa Gooftaan ittiin diiguuf utuu hin ta'in ittiin ijaaruudhaaf anaaf kenneen yeroon gara keessan dhufu akkan isinitti hin hammaannetti utuun isinirraa fagoo jiruu kana isiniif caafuu kooti. Ammas obboloota ko, nagaatti taa'aa, karaa keessan qajeelfadhaa. Waan nuyi isinitti dhageessifannu yaadatti qabadhaa. Waliif galaa, nagaatti jiraadhaa. Waaqayyo inni jaalalaaf nagaa qabu isinii wajjin hin ta'a. Yaada qulqullaa'aatiin wal dhungachuudhaan nagaa wal gaafadhaa. Warri Waaqayyoof qulqullaa'an hundinuu nagaa isiniif dhaamu. Ayyaanni Gooftaa Yesuus Kiristoos, jaalalli Waaqayyoo, tokkummaan Hafuura Qulqulluus hunduma keessanii wajjin haa ta'u.